hatee jaartiin biraa haftu hin jirtu. Maal hin argitanii walumaan gadi yaa'an jiranii? Jaarsaaf jaartiin walumaan hatan Dubaayin. Tokko isaa ka kophaa hatan hin jiru. Numa beessisan. Hattuun hattuma bakka. Waluma barbaadan. Wal fakkaataa wal barbaada. Rabbii waliin barbaadaa bar. Laal. TikTokiin isii akka jiru. Ergadhu jiin. Akka jiru TikTokiin isiidha. Akka jiru. Tana ee biyyoon. TikTokiin isiidha kan xiyyaara bicha laa. Nama maxxansiti bar. Biyya jirtan irraa gara Dubaayii dhufuu warri barbaaddani. Biyya jirtan irraa gara Dubaayii dhufuu warri barbaaddani. Ilaa ammallee ka kittaa namaa baay'ee jira jechuudha namittii kana. Family dhaggeeffadha. Nama 400,000 na jala jira laal. Ani isiniif hima dhaggeeffadha. Wallaahi wallaahi namni miciyyoo tanarraa yaatan haganaa nyaadhamu teessan turra guddoo. Ta nyaadhamte nyaadhamte. Ijoolleen Arsii keessaafuu namni siin shawwaddu ijoollee Arsiiti dhaggeeffadhaan isinitti hima. Namni biraa irraa hin dhufu. Hedduu ijoollee Arsiitiif ijoollee Jimmaa ijoollee Shawaatiitu kana Dubaay kana yaa. Ijoolleen Harargee tuni wallo walloon tun asi Itti share godhaa haa dhuftu guys. Suuraa isii as kaa'i dhufa mucaa maal goonaa miti. Arafaate miyyoon as jala jirti si biraa naa erga. Isii as nu kaa'i ibsa jaalibsa ka isii as nu kaa'i. TikTokiin isii Fooziyaa Dubaay jedha. Kunoo akkana search godhaa dhaqa. Follow 22,300 qabdi. Irraa of eegaa deemaati uummata sammuu bututaadha. Bineensa haa jedhee afaan banee isin nyaatu irraa of eegaa. Namni tokko Deemaati Fooziyaa Dubaadhaa search godhaa laala irraa of eegaa. Irraa of eegaa irraa of eegaa bineensa irraa of eegaa. Isin himnee jira nuti laala. Ani isin himee jira. Wanni dubbachuu dhiisee waa'ee Dubaay irraa fagaadhee fi beerri teenna anuma jala oolti. Wallaahi boru ji'a takka booda ka maqa isiidhaan nyaatamee na bira dhufutu baay'ata. Ji'a takka booda ka isiidhaan nyaatamee na bira dhufu. Numa jala teettani asuma akkamitti intalti dubaraa mana keessatti ji'a 8 si teessifti. Bishaan danfiftee ija isiititti nattu sirraa sarratanyaa isiiti. Inde yaabbadeen fanta maaltu dhufa wanni dhufa tiyya. Bar yoo waan takka yoo dadhabdee jette bar anneen gadda gaafa bar 500,000 Itoophiyaan na dhoggatan bar birrii tiyya dhabeemi jedhee ee dhabe birrii tiyya ufitti himee laalee mareedhee sammuu kiyyaan birrii tiyya dhabe itti cabseetiin hara galfadhee taa jedhee gabbayee bar birriin 500,000 waata kanatti hin fakkaanne bar hojjedhee nan fida bakka anatu birrii fida malee birriin nan fiddu jechuudha. Silaa sarraatanyaa isii turte shintibeetii isii miicita. Qoricha isii shintibeetii miici jettee sitti kennitu ka ji'a 8 isii hangataa turte ija isiititti nattu. Maal si godha mootummaan Dubai? Ijji isii baddee ati naga kan keetiin gara biyyaatti galta wanna kira wanna mootummaa kanfaltee. Akkamitti intala intala durbaata akka kan keetiitiin garboomfattee ji'a 8 guutuu si dalasiifate. Garbi seera hin sodaatina. Jarana seerri waan takka isin hin godhu. Biyya feetan irra jiraadha. Seerri waan takka isin hin godhu. Poolisiidhaan isin hin sodaachisin. Poolisiin akka biyya keenyaa ilkaan sirraa cabsu hin jiru. Poolisiin akka biyya keenyaa si gudeedu hin jiru. Poolisiin akka biyya keenyaa waan hin taane sirratti dalagu hin jiru. Seera hin sodaatina. Poolisiin hin sodaatina. Qabamtee ni dhatta. Atis biyya Arabaa keessatti kakassaseef kakassafamellee jiga jiga deema. Kakassasellee kakassafamellee. Atiin balleessitee seera bira dhattellee isiin sitti barreessitellee biyya Arabaatitti jechuudha. Atiin isii tumtee dhatteef inni si tumellee seera biratti jiga gaafatamtan. Hin jiru akka Itoophiyaa san birriin shaffanuu maaliin shaffanuu maaliin shaffanuu. Ati nama zarii qabu. Viidiyoo takka gabbaatee u'uu jettee nama akkanaati du'aa jira mana keessatti waan akkanaa na goote jettee yoo dubbattee jette namni sirraa hin dubbanne hin jiru. TikTokiin keessan dhiifama naa godhaa. Dubartoonni asirra jirtan yoo xiqqaate TikTokii 5 qabdan. TikTokii 5 banattanii ittiin deemtan tokkichi garuu lubbuu keessan baraaruu hin danda'u. Tokkichi garuu faayidaa isinii qabu hin jiru. Gaafa caf godhamtanii nyaatamtanii haga hidda hudduuti ciccittanii jettan hin dhuftan gaafas haati faaxee illee guyyaa san sagaleen isii isin biratti dhagayamu. Mubaarak illee jaalib isaan illee caalaa nuudhe illee guyyaa san argitan bakka. Nuti amma hifannee dhiisan amma wasaappii kiyya hifadhee warra Dubaayitiif dhiise biitoomii kiyya hifadhee isiniif dhiise. Risiitima keessanii fi sagalema keessan hifadhee. Naam. Waalaikum salaam. Amma warri Dubaay Wayyee. miyyoo tanatti bilbilaa nuu fidaa jiin. Ijoolleen Dubaay hedduudha. Miciyyoon tun yataama. Miskiina. Haadha abbaan qabdu. Ilmaan haadha abbaan qabne mataa si guddisu jirti. Kanarra darbanii. Dubbadhu si dhagaa. Namni kana bicha dhagaa dubbadhu. Deemaati dawwalaati fidaa. Ni beekan warri Dubaay guutuu si jala jiranii haadha faatee. Oomani kiyya thank you galatoom. Madeera. Dawwali irratti haa fidanii warri Dubaay guutuun ni beeka. Haqa miccoo tanaaf funyaan qabanii miyyoo tanaaf har'aa fuudhanii. Dubaay Hin jiran beektanii isin mucayyoo. tokko lamaa miti. Haa? Taadaa beennaan gaafadhu, rakkoo hin qabu. Yoo beektee jette gaafadhu. Gin ammoo cubbuudhaan intala dubaraa takka akkana godhuun wallahi sheemidhaan sheemin na qabe ana. No, itti dawwalaa gaafadha. Laal, guyyaa guyyaa qabu osoo hin taane itti dawwala. Dubaay hay Dubaay miti bar Dubaay osoo no dhageeffadha, laal, xiyyeeffannoo narra sin kaa'inaati. Dubaay osoo hin taane hadha intalli dubaraa tuni fuutee hadha hay akkamitti akkas ta'a? Akkamitti amana nama nyaachuun maal inni? Hadha isiin boru dalagattee ni argatti mallaqa kana. Maqaan isii hadha miidiyaa irratti isii badu kun ni ka'a bar. Maqaan hannaan si bade siin deebu bar yoomillee. Isiin boru hadha yoo biyya kanaa galtee biyya biraa deemtee hojjettee mallaqa kana kanfaluu dandeetti. Garuu maqaan isii hadha hannaan isii bade, suuraan isii hadha taa'u kun waggaa kanallee abdeet ta'ee ol deema beek, viidiyoon hadha waraabamee taa'u kun. Argitee, maqaa baduu manna, maqaa baduu manna mataa baduu wayya, sii galee? Maqaa baduu manna mataa baduu wayya. Gaafadhuuti sirreessiiti natti deebite sirriisa. Guyyaa ittiin kennin laal, guyyaa sadii afur hin kennin itti. Ani hin beeku, ani isaan isa hin beeku. Gaafadhu, jaarsa qabdii maal maal jedhanii gaafadhuuti deebinaa deebis, rakkoo hin qabu, sin eegaa. Ani gise dubartiin dubartii yeroo boochiftu na ulfaataan maal maal akka ta'e I don't know, hin beekan. Maraachuu miti bara, mucattitu qalbii na cabsee bar. Ndee intalli dubaraa gaafa akkana hin jettee boottu maal godhachaan? Dubartoonni keenya hin dhageen osuma nu jala oofaman na jala oolan dhufanii isin hin nyaattaman. Nama caafii isii hin qabne, eessa qarincaafii isaanii hin qabne, profile magaalaa lakkoofsa fuudhanii hello jedhanii ni dhaqaniitiin gadalii jedhani. Ani dhiiruma dubartii hattu fuutee salphate wallaahi. Maal duba dura qorachuun qabu gara inni osoo hin fuudhin, dhiirri dubartii hattu fuute salphatte wallaahi wallaahi. No, gaafadhaati, wallahi qoosaa malee gaafadhaati wanna jedha. Waan goonu waan goonu yoo dhabneet hin jenne, laali, hujiba isii godhadhee halkanii guyyaatti akka namni tokko dolchee takka ittiin kennine goona bas kana booda jechuudha. Xiyyaarri isiin ganama galgala maxxansitu sun lafatti hafaaf inshaallah. Xiyyaarri isiin ganama galgala maxxansitu sun. Ciao ciao, amma ciao, naani abaabbalamu, ciao. Ciao. Akkasi laala, uf baraa, uf baraa, uf baraa, rabbii jedha, rabbii jedha, uf baraa. Dubartoonni kenna uf baraa. Mallaqa keessan gaafa namatti kennitan, ekeleen kun mallaqa kana naa deebisuu ni danda'a. Bakka ni danda'a mallaqa kana. Yoo inni